Happy birthday to you. Malakam lidin lati. Malakam lidin lati. Malakam lidin bagada lu tegari acalu. Lalu tegari acalu. Are you 20? No. Are you 30? No. Are you 35? No. Are you 36? Yes. Oh. Oh. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Amazing birthday today, really, huh? Yeah. Speak about your birthday. Yes, man. Yeah, just for the first time, I'm really surprised. Maiki kan tanki tijajuru dibira bombi kan tulki tu gitara kazinara tikan hidatu kirara nakat iyara tikan lultu hache yak ali firasi mali enyu tujira nol kabuf ofi kufte nuchesisuf ofi hafte riki chafir ko nuftate nufjira te nufduti abba sena gurgurda bonsa ilma bagada yomduti adhiya hache ya hache ilma hundesa ulkatetum ulata ati hoggayu barota kesa ulkatetum ulata ati hoggayu barota kesa Ashama yoya harkafu na kamjurtu dawoto tafi horlofto tamati chanali kenya undaf kanem biye kesa fi biya la stesani dawocha jirta na kamjurtu nagenyi rabbi gudamba kumisin jirta nete sembara hajiratu yecha ega ndawoto tafi horlofto ta kenya kabajamu watabajin di demi sagal bara kumalama kudalama witata alkan kesa saati sadifi dekika sodomni akuma bekamu umat urumu bat labrati guya gaddi mana kenya hunda Seni jechuda artisti got nifi hayun abban sena kenya hachalu undesan erganur rawre game ji ajja bati jahala kosi setin jira jechuda bati jahala kosi su kanara miti wanti gudam ba ena magaddisi su hangamati haqni tokko so artisti kenya finkenami ji ajja gila kosi setin jira kan BBC nguya la madura barakuma la mafdida mkesa na mota chichimu ardin Afrika la bdiye chuda ngabase tenjira isa kesa mu artist hacha lundesa nijira chuda gabase BBC kana kesa ardin Afrika barakuma la mafdida barafaranjota jechuda mamu barakuma la mafdida mitoko seni tenjira jechuda na mota chichimu ardin Afrika la bdiye chuda BBC ngabase tenjira artist hacha lundesa nili achie sejira chuda eganda watu tekenya anis guya harda artist Hacaalu kenya oso lubbuun jiraatanii wagga dhalu guyyaa dhaloota isaanii wagga 37ffaa guyyaa kaleessaa ture jechuudha guyyaa kaleessaa kabaja ture akkuma beekamu kan bara darbee waggaa 36ffaasaa maatii isaa fi hiriyoota isaa waliin kabajeetiin ture jechuudha guyyaan dhaloota isaas guyyaa kaleessaa ture jechuudha Hacaalu Hundeessaa Boonsaa artistiin keenya guyyaa dhaloota isaa guyyaa kaleessaa maatii isaa fi hiriyoota isaa kan akka artist Galaanaa Gaaromsaa artistoota ciccimoo hedduu leziyaareed fadabaleetiin maatii isaa fi hiriyoota isaa waliin guyyaa dhaloota artist Hacaalu Hundeessaa keenya kabajameetiin ture jechuudha kabaja guyyaa dhaloota artist Hacaalu Hundeessaa kanarrattis qophii viidiyoo gaggeeffamaa ture qabadheesiin fejira video kana isin dawochi sufan fechuda video kana waluman damman dawanna iga ndawoto ta fi urdoto ta kenna kabajamu woro nero jal qabaf gara youtube channel kenya lufto jiratta welcome bagana ga lufta youtube channel kenya subscribe gochuda mate youtube channel kenya ta dabanamam kanen video kan haro dawota jirtanimu video kenya like gochuda nu rejabe sa sin jenna amma gara video tisin dabar sa sayu ndemna hamodu mate video kenya dawota video kenya mo like tukun de kenya sin jenna Video na yun? Video na yun? Oo! Oo! Lahat siya sa last one. Lahat siya.
Egan daawatoota keenna kana fakkaata ture viidiyoon keenna jechuudhaan kun qophii mana artist Haacaaluu Hundeessaatti guyyaa dhaloota isaatiif godhamaa ture jechuudha. Kana qofaa miti daawatoota keenna namoonni hedduunis dhuunfaa dhuunfaa isaaniitiin mana isaaniitti jaalala artistii keenya Haacaaluuf qabaniin guyyaa dhaloota isaa kana kabajaa turaniitiin jechuudha. Kanuma fakkaata ture yeroo biraa immoo viidiyoo kanaaf kana fakkaatanii walitti deebina jechuudha daawatoota keenna. Warroonni yeroo jalqabaaf gara YouTube chaanaalii keenya dhuftan welcome ammas bagana. Dhuftan deddeebi'uudhaan YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan erga subscribe gootan immoo mallattoo bill icon cinaatti dhufu banaa gochuudhaan kanneen viidiyoo kana haaraa daawwataa jirtan immoo like tuquudhaan jajjabeessaa nu hordofaa isin jenna. Hanga yeroo biraa walitti deebinuti turtii gaarii. Amazing birthday today, really, huh? Yeah. Speak about your birthday. Yes, man. Yeah, just for the first time.